ብርታቴ ነሽ ለኔ የሁሉም ዓላማ፣ ብቻዬን ጥለሽኝ ሆኛለሁ ደካማ። የሐዘን ጊዜ ደስታ ከጎኔ ነበርሽ ሁሌ፣ ያኔን አስባለሁ ብቻዬን ሆኜ። ግድ የለም ነይልኝ ሁኝልኝ ከጎኔ፣ እባክሽ ነይልኝ ሁኝልኝ ከጎኔ። ጥለሽኝ ስትሄጂ ያን ጊዜ ሳትነግሪኝ ተስፋዬ ጨለማ፣ መኖር አስጠላኝ። ከፍቶኛል፣ ከፍቶኛል፣ በጣም ከፍቶኛል። አሞኛል፣ አሞኛል፣ በጣም አሞኛል። ደህንነቴ ስትመጪ ይሆናል። ለሰው እብድ ነኝ ባንቺ አብጃለሁ። ጥለሽኝ ሄደሻል ብቻዬን ቀርቻለሁ። ትመጫለሽ ብዬ ሁሌም አስባለሁ። ከልቤ አትውጪም ፍቅሬ፣ ሁሌም ወድሻለሁ። Isa dhumaa irratti gaafa ishii dhiisee deemu kanan jedheefi. Afaan jijjiirteellee dhaga'uu didde jechuudha. Nan dhageenye bakka yaa'u kan biraan irratti jaalatte otoo an jiru otoo ishiif kufee ka'uyyuu na dhaga'uu hin dandeenye, maal gochuu hin danda'ari anis. Ammallee ni jaalattaani miti. Sirritti malee, garuu homaa gochuu hin danda'u ishitti Waggaa deebi'uun hin danda'amudha waan ta'eef. waliin turtan. 2. Okay, erga adda baatanoo? Ji'oota muraasa. TikTokii hin fayyadamti? Sagalee kana ni dhageessi? Maakiyyee sagalee qabdi isheen tun sagalee qabdi beektaa, sagalee amma TikTokii kiyya jala seentee gaafa laaltu ishiin agarta beektaa, ishiin wajjin hojjettu sana agarta. Aniifis isiifis viidiyoo tokko hojjedheera sagalee ishiitiif jechuudha. Maal jedhee hojjedheef si fakkaata? Isheedhaaf jechuun sagalee isheetiif. Hiriyaa ta'u qaalii tan sagalee kiilolee, baay'een si hawadhaa bareedduu sagalee kiilolee kan keen dhaggeeffadha. Yeroo gaddee jiru sisumaan dagadha. Ati naaf lafeedha tan dhaabbiif naaf toltu, deemsas dabalatee tan hunda naaf caaltu. Ofitti si fudhee of keessa si kaa'eera. Akka sin daganne waadaa ofiif galeera. Siif laadhee waan hundaa akka fedha kootti, naaf jiraadhu bara guddaa wirtuu koo nagaatti jedhee barreesseef sagalee isheetiif jechaadha. Ammootu TikTokii kanaarra Ati dhiirota as jala jirtan hunda keessanuu jechuudha. Dhiifama narraa ta'a, dhiirri shamarran miidiyaa kana gubbaa iyyituu fi shamarran miidiyaa kana gubbaan fuudhuu barbaaddani hiriyyallee naan ta'inaa, obboleessallee naan ta'inaa, saahiballee naan ta'inaa. Ilmoo dhiiraa jechuun lafa jirti, dubartillee lafa jirti. Nuyyuu rabbi nu xiqqeessee miidiyaa kana dhufne hawaasallee gargaaruu baannullee, keessattuu ilmoon dhiiraa jechuun, keessattuu ilmoon dhiiraa dubartii miidiyaa fayyadamtu fuudhuu deemtu dhiifama narraa ta'e ati siin geettu. Abaddan naaman. Wallaahi billaahi. Dhiira meeqa argiti? Dhiira meeqa dubbataa oolti? Dhiira meeqa keessan chaatiin itti fayyadama? Dhiira meeqatu halkan himan taphachiisaa bula? Dhiira meeqa Messengera taphachiisaa tura? Silaa jechuun dubartii miidiyaa kanaa fuudhee La ilaha illallah, maaltu godaansise? Masjiidni ganda yara naawwiitii achitti hin jiru. Rabbiin guyyaa kan kana haa balleessu. Masjiida yara naawwiitii achitti hin jiru. Masjiida wayii jira naan jedhe kan namni tokko. Achitti jirannee Quraanaa fi madrasaa qaraamennaa yeroo durannu dhugaa namni biyya sanaa bakka inda'um gennoota ayyolii haadhila nama gurguddaatu bakka qaraatii qaraa achittisi baay'ee namatti tola. Masjiidni immoo sanaa achi hin jiru. Achi dhannee Quraana buufnee kaanaan ka'i katamaa koo tokkon si geessaa naan jedhe. Ishiin jedheen. Obboleessa kiyya tabba ol nan deema, nan deema, qararoo fiixeerran ba'e. Yeroo dhaqee tabbatti magaalattiin sun tabbarra akkuma waan mukarra jirtuuti. Asiin bowwaa, asiin bowwaa, achiin bowwaa, karaan nu irra baane tabba. Achirratti dhannee yeroo nu naawwiin natti jijjiiru afaan biraa wayii dubbachuu jalqabe. Naawwi afaan maal yaa kan jedheen. Ilaa Rabbii, wallaahi sobaan jiru, Rabbiin guyyaa koo balleessu sobaan jiru. Ishii moo? Naawwiin afaan jijjiirateera. An biyyan beeku. Namnarii yeroon afaan isan beeku haasee dhaabbatee na ilaala gabaan guutuun. Dadhabee bakka naawwii wajjin deemuu dadhabee sodaadhes bakka. Namni guutuun waamee waamee inni kaan damma fidaa, inni kaan muuziitti fidaa, bakka isaa biyya bakka. Ishi muuziitti fidaa. Muuziitti fidaa. Muuziin achii immoo hamma fayyaa kootii ga'a. Muuziidhaa naawwii kana namni wal harka sottaa bakka. Biyya maalii dhufe, biyya maaliin dhufe? Naawwiin afaanuma Oromoo akka ta'etu wallaahi. Garuu bara bara uffanni zalaalamaalama uffata yoo bara 2015 irraa eegalee jechuudha, hanga bara 2025 kanuma yoo uffatee itti garsee inuma jira bara. Innis hin qabu, innis irra hin bal'atu jechuudha. So jijjiirama hin jiru gaa qaama isarra. Wixil wixil. Sixil sixil bixil. Sinni galee? Nuti amma bara waan bara dheengaddaa uffanne amma deebinee uffannutti hin ta'u. Because maal jechuudha, jijjiiramnee jira jechuudha. Understand me? Jechuun irraa hubattanii. Eh? Narraa hubattanii, warra yoo nyaates inni daane. Warruma gizee hunda bakka ni jiraami, yoo bakka akka tokko jira bara 1000. Sixil bixil. Nagartan mee harka kiyya amma. Sixil bixil. Amma kana yoo akkas sidhee hin haftu jechuu. Amma baran diraamaa dalagu san ni hin jiru, qalloo takka huffii takka huff yoon jee hin barara jechuu. Amma yoon akkas irra akkas gubbaa, wallahi achin sokochiise jechuu. Achi. Distii keessatti fagarta jechuu si galee. ብርታቴ ነሽ ለኔ የሁሉም ዓላማ፣ ብቻዬን ጥለሽኝ ሆኛለሁ ደካማ። የሐዘን ጊዜ ደስታ ከጎኔ ነበርሽ ሁሌ፣ ያኔን አስባለሁ ብቻዬን ሆኜ። ግድ የለም ነይልኝ ሁኝልኝ ከጎኔ፣ እባክሽ ነይልኝ ሁኝልኝ ከጎኔ። ጥለሽኝ ስትሄጂ ያን ጊዜ ሳትነግሪኝ ተስፋዬ ጨለማ፣ መኖር አስጠላኝ። ከፍቶኛል፣ ከፍቶኛል፣ በጣም ከፍቶኛል፣ አሞኛል፣ አሞኛል፣ በጣም አሞኛል። ደህንነቴ ስትመጪ ይሆናል። ለሰው እብድ ነኝ፣ ባንቺ አብጃለሁ። ጥለሽኝ ሄደሻል፣ ብቻዬን ቀርቻለሁ። ትመጫለሽ ብዬ ሁሌም አስባለሁ። ከልቤ አትውጪም ፍቅሬ፣ ሁሌም ወድሻለሁ። Isa dhumaa irratti gaafa ishii dhiisee deemu kanan jedheefi. Afaan jijjiirteellee dhaga'uu didde jechuudha. Nan dhageenye, bakka yaa'u kan biraan irratti jaalatte otoo an jiru, otoo ishiif kufee ka'uyyuu na dhaga'uu hin dandeenye. Maal gochuu hin danda'ari anis. Ammallee ni jaalattaan miti. Sirritti malee, garuu homaa gochuu hin danda'u, ishitti Waggaa deebi'uun hin danda'amudha waan ta'eef. waliin turtan. 2. Okay. Erga adda baatanoo? Ji'oota muraasa. TikTokii hin fayyadamti? Sagalee kana ni dhageessi? Maakiyyee al sagalee qabdi isheen tun, sagalee qabdi beektaa, sagalee amma TikTokii kiyya jala seentee gaafa laaltu ishiin agarta beektaa, ishiin wajjin hojjettu sana agarta. Aniifis isiifis viidiyoo tokko hojjedheera sagalee ishiitiif jechuudha. Maal jedhee hojjedheef siif fakkaata? Isheedhaaf jechuun sagalee isheetiif. Hiriyaa too qaalii tan sagalee kiilolee, baay'een si hawadhaa bareedduu sagalee. Sagalee kiilolee kan keen dhaggeeffadha. Yeroo gaddee jiru sisumaan dagadha. Ati naaf lafeedha tan dhaabbiif naaf toltu, deemsas dabalatee tan hunda naaf caaltu. Ofitti si fudhee of keessa si kaa'eera. Akka sin daganne waadaa ofiif galeera. Siif laadhee waan hundaa akka fedha kootti, naaf jiraadhu bara guddaa wirtuu koo nagaatti jedhee barreesseef sagalee isheetiif jechaadha. Ammootu TikTokii kanaarra Ta'ee dhiirota as jala jirtan hunda keessanuu jechuudha. Ifuma narraa ta'a, dhiirri shamarran miidiyaa kana gubbaa iyyituu fi shamarran miidiyaa kana gubbaan fuudhuu barbaaddani, hiriyyallee naan ta'inaa, obboleessallee naan ta'inaa, saahiballee naan ta'inaa. Ilmoo dhiiraa jechuun lafa jirti, dubartillee lafa jirti. Nuyyuu Rabbi nu xiqqeessee miidiyaa kana dhufne hawaasallee gargaaruu baannullee, keessattuu ilmoon dhiiraa jechuun, keessattuu ilmoon dhiiraa dubartii miidiyaa fayyadamtu fuudhuu deemtu, dhiifama narraa ta'e, ati siin geettu. Abaddan naaman. Wallaahi billaahi. Dhiira meeqa argiti? Dhiira meeqa dubbataa oolti? Dhiira meeqa keessan chaatiin itti fayyadama? Dhiira meeqatu halkan himan taphachiisaa bula? Dhiira meeqa Messengera taphachiisaa tura? Silaa jechuun dubartii miidiyaa kanaa fuudhee La ilaha illallah, maaltu godaansise?